Baatutti ilaalchaan ibsachuu barbaade, waaniin ibsachuu barbaade, osoon ilma namaan tuyne, osoon naman arrabsine, akkaan barbaadetti, akka natti toletti, akka lubbuu tiyyaaf gaaritti ibsachuuf mirgaan qabaa jechuu. Kanaaf obboleeyyan kiyya, warri sagantaan tun nuun taane, maalirraa haasoytan jettanii komii heddummeessitan, deemtaniituma inshaa Allah sagantaa isinii taatu san barbaaddattanii hordoftan. Dirqamni hin jiru, namni qabee hidhee asiin isin taahu hin jiru. Akkasitti naa hubadha. Warri yaada kannattan immoo, yaada kannattan ifaaf bilisaan akka barbaaddanitti. Ilmi namaa waan Rabbiin jibbu qofa hin tahin, waan ilaalchaati, abbaan fedhe haa jibbu, abbaan fedhe haa jaalatu, waan isinitti dhagayamte if keessaa baasaa dubbadha. Tun sagantaa garaagarummaa ilaalchaa tan hawaasa keessa jirtu itti keessummeessinu malee sagantaa itti wal komannuu miti. Tanaafuu akkasitti nu hubadha. Amma immoo akka kalee umaa rakkoon qabu, namni ilaalcha itti dhagayame kannachuu ni danda'a. Yoo dubbiin karaarraa kabaatu taate, anaatu isin tartiibeessa. Kalee xiqqoo humna tiyyaa ol taate. Har'a immoo inshaa Allah hanga danda'ametti gaafiin ani isin gaafadhu irratti akka deebisaa naa kannaa deemtaniin dhiibbaa isinirra godha inshaa Allah. Ammaa eegaltanii akka qophii tanaan bashannanaa nu wajjin turtan abdii godhachaa, hangam bilbila isinii barreessu sakandii takka naa obsaa. Duwwaa duwwaa 1 6 1 2. Nama hedduu nama komatu hin jaalannuti, mataan dhukkubsinaa isinii taatu dhageeffadha. Maasha Allah, dubbiin nageya. Amma gaafiin guyyaa arraa warra dhiiraa ilaalchisti. Maal akkaan warra shamarraniitirraa jaalattanidha? Dhiirti keenya gaa hedduu sodaatti. Warri haadha manaa qabu, osoo haati manaa tun waan irraterraa waan akkanaa osoo guutte, shamarran keenya silaa ilaalcha akkanaa qabaatan, shamarran keenya silaa yaada akkanaa qabaatan, akkanatti sossaan, akkana bobbahanii galan waan jettan, yoo shamarran qabxii takka takka ta isaan fayyaddu keessaa fudhachuu dandayan, akka shamarran keenyaaf gorsaatitti, akka nasiihaatitti akka kannitan qophii tanarraa barbaanna jechuudha. Kanaaf insha Allah an hedduun dubbadhu. Warri shamarranii guyyaa kalee dhageessan, nama dhiiraa tokko qofaaf bilbile akka bilbiltanii nun jeeyne. Guyyaan keessanii yoo dandeessan, waan Rabbi isinitti hin beeyne tana akka barbaaddanii laaffifattan, qalamaaf daftara qabadhaa, waan dhiirti isinirraa feetu barreeffadhaa, waan Rabbiin jaalatu. Tasaniin achiiti nutti hin bilbilinaa. Shamarran keenya tokkoohuu akka hin bilbile. Amma irra heddumminaan kunoo bilbilli bu'uu eegalee jira, shamarranii bilbilu jira. Arra guyyaan keessanii miti, akkasitti adda baasaa beekaa. Fadhan isin haa arrabsan, fadhan isin haa faarsan, guyyaan keessan ni dhufa, guyyaan itti ifirraa deebistan jechuudha. Guyyaa kalee dhiirti hedduu nu kabajjee. Ummu Yaziid akka dhiiraan jettan nun jaakaa. Yoo isin akkasumatti kheeyrumatti naamusaan teessanii osoo hin bilbille sagantaa tana ka xumurtan taate, akkaan kalee dhiiraan jeessan isiniinis nin jaa. Lakki, akkas jechuun haraami, waa Rabbi nu haa eegu. Arra guyyaan ka dhiiraati. Waan dhiirtii dhalaarraa jaalattu qofa irratti wal mari'anna. Warri shamarranii, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa rahmata isinii haa godhu, bilbila keessan kana gaqqabadhaatuma numa dhageeffadha sagaluma. Mee abdiin koosuma amma. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, dhalaa natti hin godhin. Hello, hello. عليك بتقوى الله إن كنت غافلا يأتيك بالأرزاق من حيث لا تدري. ألو، yaa shamarran keenya, tokko. Warri dhiiraa, shamarran isin eeggachuu jira. Waan keessaan natti himtan san kottaa hima, arra itti hima, isin dhageeffachuu jiranii. Alo, yaa Rabbi, dhalaan godhin. Halo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Live san ofirraa dhaamsi. Lakki, liveiin na bira jiru, kan biraa na bira jiru. Liveiin biraa. Dubbiin tee nagee. Gaafiin tiyya ifaaf bilisaan sa moo irraan sii deebi'a? Gaafii ta'e ani eegallee sitti bilbileen ariite waan ta'eef. Abo. Dhaamsala waan ta'eef. Baga dhufte gaa, guyyaa kee eeggattee. Ay, taayitis eeggachuu jira bar ustaaz, carraa kana argachuun akkana. Duraan akka duraaniin siime akka nama jannata argatee. Aboo lakki, aboo akkasitti hin fakkeessin, lakki. Laal, amma waan si dhageemtu ta himachuu barbaaddu hunda himadhu. Komiin keessummeessinu silaa shamarran keenya akkana ta'an, adeemsa haala dubbii waan hunda, ta distii naa gootuun fadhaa tamaare, akkuma feetan waanuma biraa nutti haasa'ina. Wallahi dhimmi kun egaa dhimma gaariidha. Baarakallahu fi jazaakallahu khair. Waan gaarii irratti jechuudha akka mari'annu nu afeertee, jazaakii Rabbi siif haa kafalu. Maaliif jennaan, waan hawaasa keessa jiru, waan dhiirtiin isa fakkeenyaaf akka mataa kootitti dhugaadha, yaada ibsachuu barbaadu ibsachuu hin danda'u. Dhalaalleen akkasumatti yaada ibsachuu barbaadu ibsachuu hin dandeessu waan ta'eef, karaa kanaan akka yaada keenya ibsanu nu godhuu keetiif jazaakii Rabbi siif haa kafaluun siin jaa. Aamin. Laal, kaayyoon tiyya haada isini jiru isinirraa ciru karaa halaaliin. Ablee qaradhee. Akkas jechuudha. Kanaaf jabaadhu, ammallee haruma kanaan itti nuu fufi, sagantaa dhalaatis kophatti, kan dhiiraatis kophatti nuu godhi. Guyya guyyaas walittiin isin naqa fidee mataa wal hawwistanii. Sunis namni jechuudha haasawatti seera haasawaa beeku mataa wal uwwisuun hin jirtu. Namni haasawaa seera haasawaa hin beekne laaqaatu waa laaqa. Anama gara yaada kiyyaatti tarkaanfadha. Tole. Dhugaa dubbachuudhaaf, maaliif, dhuguma waan garaa keessa jiru dubbachuudha, qaanfiin hin jirtu waan ta'eef, amantii Islaamaa keessatti haqiiqaadhaan nam Sa. Yaa Rabbi, networkii ittiin qabin gurbaa kana, dhugaa irraa dubbachuu jira. Wallaahi lazim ni gubatee bar, kalees firraa dubbachuu fadheetiin itti cufe. Sossoyime akhi, xiqqoo sossoyi bakka jirtu sanii. Kanaafuu jechuudha. Sa. Ani akka mataa kan kootitti haadha manaa takkaan fedha. Takka feeta, takka bira Rabbi sitti hin kennin. Takkumaan fedha. Maaliif jennaan, kophee quxurii ofii uffatan waan ta'eef. Sa. Lama fuudhee isooniin gartee Rabbii kiyya hin dallansiifne. Sa. Isoon isiillee hin goddaane, ofiifillee isoon hin goddaamne, akka isiin barbaaddu takkittiisan wanta ani barbaadus naa gootee, anis wanta isiin barbaadu isiidhaaf godhe jechuudha. Mee maali wanni ati isii irraa barbaaddu san? Fakkeenyaaf waan san nuu tarreesse, amma yaada gurguddaa osoo hin ta'in qabxiilee ati dhalaa irraa barbaaddu. Ani wanni isiirraa barbaadu. Hayyee. Zabana ammaatti isoo fakkaachuu hin taane, zabana sahaabaatti fakkaattee. Rabbi isaan haa dandeessisu. Adeemsa isiitiin yeroon gabbahee ol deebi'ee takki isii sujuudarra jirtu, isii zikrii gootu, isii mana keessaa qaraatii qaraatu arguu barbaada. Yoo distii godhutti hin jiraanne yoo rakkoodha. Distii yoo godhutti hin jiraanne sani, ilmi namaa tokko namni dhugaa saniin jaalala dhugaa qabaannaan, haadha manaa ofii kana jaalala dhugaa godhuu qabaannaanii fi ni obsaafi. Maaliif jennaan, isiinis waan badatti hin jirtu waan ta'eef. Tole. Nyaanni kun waan sadoorratti, nyaanni kun rakkoon qabu. Ani akka mataa kootiitti dhimma namaarraa haasawaa jiru, dhimma kiyyarraa haasawaa jira. Tole. Ani isii distii jala jirtu itti dhufuu baatus, isii zikri jirtu, isii gartee Rabbii isii gabbaru jirtu yoon itti dhufe, gammachuun sanii olii anaaf hin hafne. Tanaafuu dhalaan Rabbi sodaachuu qabdii, mana keessattis taatu alattis taatu, ati tanuma Rabbi sodaattu, ta zikrii fi ibaadaan mashguula if gootu feetaansa. Akkasiin fedha ani. Maaliif jennaan, isa kanaatu barbaachisaadha. Zabana kana keessatti isii tanaatu barbaachiftuudha. Maaliif Waan biraa too, hayyee, waan biraa. Anaaf isoo hin ta'in. Qabxii lammaffaa. Anaaf isoo hin ta'in ilmaan kiyyaatii yaada, laal, ifii kiyyaa isoo hin ta'in. Sa. Isiidhaafis yaadee, ofiifis yaadee. Sa. Maaliif jennaan, namni haadha manaa gaarii qabu gaarii ta'a. Namni haadha manaa gaarii hin ta'in qabu, maaliif jennaan, haati manaa abbaa manaaf fakkaatti waan ta'eef. Gizee fuutu. Nama gaarii taate nama akkasii jaallata. Warri hikmaa qabu akka jedhan, gizee fuutu like oowwuma si jiru firraa daf godhuuf osoo hin taane, ilmaan keetiif haadha gaarii barbaadii jedhan. Ilmaan hun dhufne akkamittiin ilmaan maali akkasi dubbiin? Laal, ilmaan keetiif haadha gaarii barbaadii jedhanii, Rabbi haadha Kuni dhuftu. waan dhugaati ustaaza, amma waan kanarratti kuni waan dhugaati. Nuti wagga dhalaa kana fuunu shahawaa fi halkan takkittii sa'aa takkittii wajjin ciifnu san isoo hin tahini fuula duraaf maal jechuu jira, kanuma du'uu teessu akka naman duunetti dalagii jechuu jira. Kanaafuu jechuudha, haadha manaa hogga fuudhan ilmaan kee ha dhalatuuf ati bakka laaluu qabda. Akkanuma gartee harumarraa isoo hin taane. Ta karaarraatiin Rabbi ishee haa qajeelchu, karumarraa osoo hin taane isii haala isii bartee, ibaadaa isii, Rabbi sodaa, hangam takka Rabbiin sodaatti, hangam takka amanamti. Waan duraan haasa'u turre san laal. Amma fakkeenyaaf amma yaada gaggabaabsineeti, daqiiqaa 6 deemtee jirta, daqiiqaa takkaan sii kanna. Yaada gaggabaabsineeti, yeroo dhiira hedduu beektaa biyya tanatti nu dhufanii, maskiidaa fi bakka teenyutti nu dhufaniiti, fuudhuun fadhaa janta, akkamii fuudhuu feetaa gizee ja'aniin, waan 25 moo 26 gattarreeffata. Waan san keessaa cinaa takkaa ol yoo kaampaanii Chaayinaa dheeyxee tolchisiiste malee arkuun ni jabaattiisi. Warri dhiiraa kunis mata jabaattanii waan takka takka laal, qalloo, dheertuu, diimtuu, maarree, ta mudhii sonsaa, ta mudhiin quxurii 8, ta fuulli akkana, ta funyaan as dheeratu, ilkeensii wal tuquu qabdi. Aboo, Rabbi sodaadhu. Uumaa Rabbii keessa maaltu dila kana nama naqee atin uumne intala tanaati? Amma rakkoo bakka saniin nu mudateeti. Mee fakkeenyaaf amma waan generalize dubbii dhadheertuu tana osoo hin tahin, qabxiilee ati dhalaa irraa barbaaddu. Gaaf duraa waa'ee dubrummaa irraa faa haasa'u turre. Tokko tokko ta dubrummaa hin qabne harkaalleen fadhuu jedha. Okay, hayyee, cinaan intalti tun shanyii tiyya tahuu qabdii jedha. San hundi waan dirqamaati, shanyii ni isaa tahuun, dheertuu tahuun, qalloo tahuun, okay, mudhiin quxurii 8 fakkaachuun, rifeensi dheeratee morma kanarraan gabbu'ee jilba tuquun waan hedduu dhagaa. Waan san hunda yoo kaampaanii Chaayinaatu oordara ajaa'ibaa kana itti himtee, itti himte, itti himte malee xiqqoo ni ulfaata. Mee daqiiqaa takka keessa naa gabaabsi, daqiiqaa 8 deemnee jirra, carraa nama hedduu bilbilu jira. Haa ta'u, baarakallahu fi jazakallahu khair. Haa ta'u, isaan akkas jedhan sunis dhimma isaanii, waan jedhaniif qaban. Akka mataa kootitti ani uumaa Rabbii, halqaa Rabbii keessan galu. Rabbiin waan fedhe naaf qaddaruu danda'a Rabbiin jechuudha. Wanta barbaade waan naaf tahaa malee Rabbiin kiyya akka waan hin taane anatti hin qabne, Rabbii kiyya abdiin irraa qaba waan ta'eefi. Isii Rabbiin kiyya na razzaqe. Garuu wanni nan kadhadhu waan haala qaba, waan sodaa isaa, sodaa Rabbii qaba, waan gartee dhugaa saniin isa qulqulleessu. San Rabbi natti haa qabuun ja'a malee isii halkaa takkasii takkanaa takkanaa isii halkaa Rabbii keessan galu. Maaliif jennaan, namaa tokko waan of madaaliitii ofii kana laali. Maaliif jennaan, jiruu duniyaatu bu'aa xiqqoo waan taateef. Jiruu duniyaa gabaabduu tanaaf jettee akhiraa san gartee halkaa Rabbii keessa seentee akhiraa sin dhabdu waan ta'eef, ani haadha manaa tan Rabbiin sodaattu, waa hunda caalaa Rabbiin sodaattu, mana keessattis alattis jaartii tiyya ta namaa osoo hin ta'in jaartii tiyya. Ani yoon mana jiraadhes naman keessummeessi, yoo nan mana jiraachuu baadhe namuman keessummachiisin. Taate bakka. Ani yoon jiraadhes Yaada kee hubanne, inshaallah. Yaada kee hubanne, daqiiqaa 10 seennee jirra, inshaallah. Mee yaada nama biraatis ni hubanne. Jazaakallahu khayran, waan nu wajjin turteef hedduu galatoomi, ulfaadhu obboleessa kiyya, jazaakallahu khayran. Hayyee, baarakallahu fiik. Maasha Allah, baarakallahu fiik, wayyak. Inshallah yeroo biraallee irratti deebinee wal mari'anna. Shukran, jazaakallahu khayran. Laal, amma yaada natti dheereessitanii waanin keessaa qabadhu nu wallaalchisinaa. Tana, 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 aboo adeero, shari'aan zaayiraa mee tana, tana, tana jaa himaa. Amma khuxbaa godhaaf carraa isinii kan nutti hin jiru, hadiisaas nutti hin dheereessinaa, qabxuma san nuu himaa. Shamarran wanti asii taa'u jiran dubbii dira kana haffazuu hin danda'an, mataa dhukkuba. Manni ni dalagaa, ni qara'aa, waa meeqa godhan. Tanaafuu qabxii gaggabaabsaa tana, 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 tana jaa nuu himaa, oduu osoo hin taane. Shuur, maasha Allah. Hello, shari'aan zaahir, halo. Halo, halo. Salaamu alaikum. Akhi, live san firraa dhaamsi, na deebi. Jazakallahu khairan. Yaa Rabbi, guddattuu diinii. Halo. Halo. Haaya. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Anis itti fuufi. Halo, salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkasitti duubarraa jeemma. Akka Ustaaz Ibsaa jirtani? Nagee gaarii, alhamdulillah, wallaahi. Baga jiraattan, gaarra waa'ee dhiiraa irraatti jirtani. Itti fufaamee yaada dhagayuu barbaanna shamarran keenya kana. Waa'ee dhiiraa bira silaa namni abbummaan fi qajeele waan yaade hunda milkaa'uun isaa numaa. Argata. Yaa amma qaceellumminaa fi qaceellummina bira miti dubbiini. Akka dhiira tokkootitti ati amma lubbuu teetirra dhaabbattee, Rabbi nu haa qaceelchu nu hundaa'uuti, akka lubbuu teetirra dhaabbatteeti maybe fuutee jirta moo fuutee hin jirtu ati? Anama fuudheetiin jira, dhiyeenyumaan fuudhe, alhamdulillah. Rabbi waliin isin haa bulchu. Waanuma akka yaadne san milku. Raaziyaa san Rabbi si haa godhu. Ati dubbii ati waan baaniin jalaa baate magaalaa keessa. Sanitti milkaa'ee jira. Maasha Allah, maasha Allah. Wanti haadha manaa tanarraa akkaan silaa amma haati manaati waan akkanaa silaa naa guutte, amala akkanaa silaa naa qabatte, haala akkanaa naa qabatte jettee akka dhiira tokkooti irratti shamarran takkarraa hawwitu maali fakkeenyaaf? Wanni guddaan sodaa Rabbii qabaachuudha. Namni sodaa Rabbii qabu Sodaa Rabbiiti. hundaa itti ga'a, beektaa? Jalaa baane, sodaa Rabbiiti. Hayyee, qabxumarra naa deema, sodaa Rabbii. Sodaa Rabbiiti. Tana hunda keessa ammoo ka bareedina barbaadus jira. Ati amma ta'a ati barbaaddu amma ta ummataa nuun hin ga'u, abbuma san gaafanna. Ati akka keetiititti waan ifii filattu. An amma ta barbaadu kaata qabeenyaa waliin dalaganii turma harkatanii. Taate qabeenya waliin dalagattanii argattu. Fi jaalala walii qabaachuudha bas. Jaalala walii qabaachuu. Hin dhufaan. Yoo shanyii ta'e hin taane hoo? Yoo shanyii ta'e hin taane hoo? Yoo ganda keessan hin taane hoo? Yoo loqoda ati dubbattu hin dubbanne hoo? An jaalalli jiraannaan, sodaa Rabbii qabaannaan rakkoon qabu, loqota afaan tokko dubbanna. Kana walii galla. Ati baha taate isin dhiha taatus dantaateeti miti. Waan tokko sodaa Rabbiitii fi jaalala tiyya qabaatte, sodaa Rabbii san jala deemee namni na jaalattee fakkeenya waan jireenya isiitii tolu deemnaan Taate. anaaf taatu. Maasha Allah, dubbiin tee nagee ati amma jalaa baatee jirta, galatoomi hedduu. Alhamdulillah, galatoomaa. Baarakallah, waliin isin haa bulchu boo. Aamin, aamin. Jiruu teessan fashfash isin haa godhu Rabbiin. Aamin, aamin, inshallah. Walii seequu malee fuula walitti hin guurina. Eh? Amatuu talakkuu lafa keessu Rabbiin sii haa godhu. Aloo? Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh, Dr. Gurmeessa. Dhageeffadhu. Ni dhageemaami sagaleen? Yaa antiin dhage. Ati warra komii qabu fakkaatta. Hello. Ni dhage, Gurmeessa, itti fufi. Ustaaz, takkaffaan irraan tana gaaffii ati jette filachuu osoo hin ta'in. Hayyee. An akka kiyyaatti amman tana komiin qaba, sii galee. Ati ifiifuu konfaleessaa, waanuma barbaadu himadhu malee komii gizee biraa walii himna. Naay, namni as keessa jiru nama hedduudha. Namni gosa gosaa jira. Namni waan bareedduu qofa filata, sii galee. Waan namni amma dhalaan kalee waa hedduu dhooyisuu turte, maallaqa gaafachuun ture, bareedummina gaafachuun ture, makiinaa gaafachuun ture, maallaqa gaafachuun ture, waa hedduun gaafachuu ture. Tana hundaa'uu irra hukkutanii beeytaa. Mee ati mistira jiru baasi, mee nuti mistira baruu feena beeytaa. Waan namni kun if keessa qabee taa'u nurraa dubbadhu mee, Gurmeessaa, daqiiqaa 5n sii kanna. Amma waan takkaan jaa, beeytaa. Jayi waan feete boo. Yaa ilmi namaa kun xiqqaa guddaa nu beekee Rabbiin في أي سورة ما شاء ركبك jaati galee. إنا خلقنا الإنسان في أحسن تقويم jaa Rabbi. Yaa bifa isifan irratti Rabbiin nama uumati galee. Sah. Namni akhlaaquma qofa, akhlaaqa gaarii fi diina walii yoo ilaallate hedduu bareedaadha. Ammoo walaakin ammoo as bee tokko qallaa fi qalloo fi dheertuu fi kana jee nama hedduutu ammas keessaa daawwachaa jira. Namni kun fakkeenyaaf namni bareedaan ta'een isheen bareedaan ta'een akkam taate qalbii cabatii galee, kun amma xiqqoo qalbii waliitillee na fakkaata. Akka kiyyatti filannoon dubartiidha. Hundinuu tarabbi naa hire qooduma kiyyaa taatu jechuun bira dabre. Isa akkasittiin ajandaan irraan tanaa kun xiqqisho kakalee beektaa hedduu haamilee nu tuqaa oolanii. Har'aan takka haamilee isaanii nu barbaadde, kanaafuu namni barbaatan haamilee dubartoota keenyaa eeggadhaa, har'aan tana kanumaan dhaabsadhaan. Jazakallah. Amma ati amma gaa amma ati amma xiqqoo gaa. Gizee jiruun wal qixxaattee qaraatii tanaas xiqqoo ofirraa achii fuute, anilleen dhufee gaafa aruuza keetti dhufuun oolu. Hayyee. Yoo na afeerteen dhufa malee yoo na afeerre hin dhufu, beekta. Siin afeera inshallah. Isin hundaa'uu warri as keessa jirtan aruuza kiyya kottaa, isin afeere. Wanti ati ummanni wayii Facebookumarra si beeka malee wayii jiru si beeka, imtihaanaa si beeka. Yaa saniifuu. Ati wanti lafa kaayyattee waraqaa irra barreeffattee teessu tamimee fakkeenya himi gaamaa sodaatta. Qalbii nama tuquu osoo hin taane, bareedina malees bar wanti filatan hedduu jira. Ani dubartiin tanumaan akka an filadhee san si galee an filadhee bira dabree tanumaan sanuma akkanaa taatu barbaada malee sabilaan barbaadu. Rabbi san si haa godhu. Jazaakallahu khairan, Gurmeessa. Maasha Allah. Dubbiin teessan dhagee wallaahi ni sodaate. Hamilee walaa eenyuu hanga dandeenya. Dubbiin hamilee tunis hedduu gaariidha, beektaa. Qalbii namaa takkaa cabsuu irra ka'abaa san caccabsuu irra wayya jaanii. Sa. Hanga dandeessan hamilee wal eegaa. Jazaakumullahu khairan. Aloo. Aloo. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Yaa Sheeka, jazakumullahu khairan. Iyyaaka. Akkanatti gaafii fi deebii dhiyeessitanii irratti nama hirmaachisuun keessan baay'ee bareeda. Galatooma, abshir, jazaakumullah. Rabbi jazaa isinii haa deebi'u. Amiin, amiin. Ani kan jaaladhu dubartii bareedarra bareeda imaana hin qabne irra ta'e imaana qabdu kan bareedne caala waan ta'eef akkasii jaaladha. Akkasumas ta yeroo ani bira hin jirretti keessummaa na dhufte akka gaariitti naa keessummeessitee gaggeessitu ta akkasii san jaaladha. Keessummaan dhiiraa gizee ati hin jirre dhufuun beeytan taatu shari'atti. Sirriidha, hin taatu, garuu fakkeenyaaf tasa taatee dhufuun mala. Atis daftee mana deebi'uu qabde yoo keessummaan mana jiraate. Akka tasaa yoo ani irraa fagaadheef malee silaallee deebi'uun dirqamuma. Akkasumas ta firaa fi ahlii namaa jabeessitu barbaada. Akkasiisan jaaladha. Maasha Rabbi Allah. akkasii nutti haa qabu. Rabbi waan isin filattan tana hunda isinitti haa fidu. Waanuma biraa tan danda'amne gaara gootanii waraqaarra katabataniif biraan hin taa'ina. Nama hedduutu haala sanitti fuudha dhabee, fuudha dhiisee taa'ee, gaafa xiqqoo qalbiinis ol deemte intala dubraa xixiqqoo takka ganda keessa deemee laallatee, amalaan waliin galan, akki isiin feetu akka biraa, akka inni fadhu akka biraa. Sani amma rakkoo hawaasa keenya keessa guddoo tataate. Gaafa silaa umriin ga'e kana taa'ee waa 100 ta Rabbiinuu irratti hin uumin, ta ifiifuu hin qabne namarra barbaada. Gaafa immoo achii xiqqoo umriinis ol kuttee, maallaqaas harkatee, xiqqoo rifeensi kunis walakkaa tanatti achi siqee, ilkeen tunis cinaan takka irraa bubuutee, cinaanis gugurraachoomtee, waan akka ajaa'ibaa taate ka'eeti ganda keessa bobbaha. Gizee ganda keessa bobboogaa maallaqa qabaannaan gandi kun humaa rakkoon qabu, intaluma qalloo bareedduu takka si kannanii fuudhanii ati hulii intalti san maybe gana dubrummaa tana keessa taphachuu feetii, atiin kun xiqqoo sammuun guddattee jirta, umriin illee miizaaniyyaa wal godhuu qabdi gizee namni kun wal fuudhu sii galtee. Aywa. Yaa umriin yoo ati 50 taate, isiin 15 taate, ati gana ati waan biraa yaadda, ati akhiraa fi jannata yaadda, isiin addunyaa tanaa ganaa taphattee burumbur jettee hin quufne, beeyta. Sah, dhugaa keessani. Isiin taphattee utaaltee shaashaa jechuu laal, jiruu romance tana barbaaddi dhalaan gizee xiqqoo tana laal, hayaatu zawjiyyaa shaashaa qabdu tan. Ati immoo aakhira yaadda, teessee qabrii akka itti duutu, maallaqa kee kana eenyu akka dhaalchistu, ilmaan kee meeqa akka dhaltu, tanuma bakka wanti ati yaaddu. Isiin immoo ganaa akka ati isii gabbaastu, akka itti taphachiistu, akka waan hedduu tanaan walitti hin deemne. Tanaafuu umriin illee miizaaniyyaa wal godhuu qabdi jechuu. Waan 100 ta lafa kaayyatan amma dhiira gaafanna, maal feeta? Wallaahi qalloon fadha, diimtuun fadha, dheertuun fadha. Ta qaraateen fadha. Quraana beekuu qabdi, addunyaa beekuu qabdi, digrii qabaachuu qabdi. Hin beeynaan waan kana hunda walleen Quraana qaraasistee isa nyaachisti moo? Quraana qarumaa rakkoon qabdu diin qabaannaan laazima diin kana yoo abbaan qabaate ifiif barsiifata. Sii galtee? Rasuulli gad tarreesseeti fadfar bidaati diini taribat yadaak je isii diina qabdu san fudhuun sirra haa jiraattuu ta diinaa tanarratti jabaadhuu je. Bareedinni kun Rabbii uumee bareedinni kun umrii guutuu namarran taa'u namarraa kuta bareedinni kun guyyaa keessa dhiqamee kuta. Shanyiin guddoon amma nama miiliyoona takkaa jenosaayidii dhufuu danda'a. Dhukkubni tokko dhufee ganda tokko fixuu danda'a. Takkaan Rabbiin nama xiqqeessaa. Shanyiin guddoon illee xiqqaachuun malti. Kabajaan amma qabdu tun illee yoo ati firratti hin eeyne birilleedhaati sirraa cabuun malti. Horiin ati qabdu tun illeen siin taa'u horiin kun illeen turee turee numa bada bakka akkuma dhufe sanitti akkuma gaafa duraan qabne sanitti meeqa miliyoonara ka sadaqaa kadhatu arkine kunoo amma ummata keenya ka biyya Soomaalee keessatti dur miliyoonara ture maallaqa gurguddaa qabaachuu ture amma harka namaa eeggachuu jiran biyya sanirraa buqqa'anii balaa namtolchee fi takkaa musiibaa rabbiirraa nama dhuftuu fi waan adda addaatiin jechuu. Dhugaa. Waan tana hundarraa wanti as nama baastu diin irratti xiyyeeffannoo guddoo gootee dhiirti tun waan diin qabdu filachuu. Dhugaa dhugaa. Yoo san hin taane immoo intalti qalloon bareedduun dheertuun guyyaa tokko gabaabbachuun siin ooltu gizee dhadhalte booda. Bareedinni amma irra jiru funyaan akkanatti achi dhaabbatuu fi qaamni shaashaa sheepiin dhaabbattu tun hundi gizee lamaa sadii dhabde dhalte Khashaf irra gajjaha qaamni kun lallaaffachaa deema walis susuntuuraa deemti fuulli dur achii gizee as laalte akkanatti gorora sirraa naquu ture kun olii olitti akkana tattee rakkoo biraati saniis. Dhugaa dhugaa. Rifeensinis osoo ilmaan itti iyyaa oolanii osuma qaama dhiqachaa ooltu irraa dhumuun mala. Dheeraan sanis ni gabaabbata fuula duraaf. Dhugaadha. Tana hunda tuni rakkoo gurguddoo rabbi nama haasattaru dhiirti waan tana beekuu qabdii jechuu. Maallaqni amma qaban kun ni deema. Maara eeynaa nama miliyoona dur amma 5 dura miliyoona qabu kaan mallee miliyoona qabu cinaan ni guddatti cinaa waanuma qabu sanuu harkaa dhaba. Sirriidha. Waan akkasiiti yaada kee hubadhe anilleen ta'aliiqa irra kannadheeti rabbi nu haasattaruu mee warra biraatirraa yaada dhageeffannaa galatoon. Amma xiqqoo ishee dhaamsa warroota dargaggoo kanaa. Sa. Namoonni dargaggeessaa namoonni hedduun dafanii hin fuudhanii beeytanii wanni akkasii sun ammoo haraamaaf nama saaxila. Ee dafaa fuudhaa bar wanti jechuu jirruuf teessanii waan meeqa waraqaa irra katabattanii hanga waan san hunda harkattaniin eegina. Ee fuudhaa jedhaan anillee yaadni kiyya kana. Yoo waa diiddam lafa kaayyattan diiddamii sanarraa yoo 10 harkattan maashaa Allah haga rafe haga haga hafe siifi rabbii itti guutaa fuuteetuma if sattaru. Ee fuudhanii uf sattaru haraama dalaguu irra duniyaa dhabanii haraama irraa uf tiiysitu caala. Sa. Kana waan ta'eef dargaggoon fuudha jedhaan homaa umrii ufii ufirraa hin fixinaatii duniyaaf jettanii fuudhaa daddafaa fuudhaa jedhaan. Maasha Allah wallahi dubbiin ee dhalaa gurraattis hin fadhanii jechuu jiranii dhalaan gurraattiin keessaatu nuuraati gurraachoominni rakkoon qabu Bilaal ibnu Rabaah faa jira sahaabiyyaata habashaa kana warreen gabraa warreen rasuula rabbiititti amanuu ture ka jiruun isaanii jiruu malikaa caaltuu jira naamusa keessatti adaba keessatti waliin jireenya keessatti diina keessatti ibaadaa keessatti mu'amalaata keessatti akhlaaqa keessatti waan hedduu keessatti gurraachoominni it doesn't matter. Okay, masha Allah, jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan kaa isinillee rabbi umrii isin haa dheeressu. Amin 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 jazakumullah. Rabbi jazaa isin haa deebu kaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. Insha Allah jazakallahu khairan. Hayyee dhiirtii hifatte. Halo. Haala. Hala hala. Salaam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya marhaba. Akkami? Wallaahi nagaya akkuma itti jirru hin beeknu gammachuu malee. Haaya. Oofi dubbii makiinaa si harkaa qaba amma. Maa jette? Oofiin jee marii si kennine. Marii tadhalaatirraa ittimi. Ee kaa hin dhageenye waan wal mari'achuu jirru. Tan taatu. Hayyee. Takka diin qabaachuu. Taate aboo ati galatoon. Nurraa lallaaffise akkasitti. Takka diin qabaachuu, takka iimaana qabaachuu. 2. Lamada. Sadeessa haadha abbaa kee kabaju, sillee kabaju, aalii fi ollaa keetillee kabaju. Ati achitti maal jedhe? Bareedina qabaachuu uummata. Yoo isiin ganda keessanii fuula guurte hin feetu jechuu. Yoo warra keenya fuula guurte gaa ol dhabne. Naamusa godhi obboleettii dhalaa gizee heerumte warri jaarsa keetiitiis akka warra keetiiti naamusaan warra abbaa manaa keetiitiis hedduu kabaji. Abbaa manaa ka ati jaalattu, ka ati mararfattu, ka ganaa ilmaan irraa gad horuu teessu kana warri isii dhalee kunoo asiin sii ge'e warra sanii. Itti hime waan ati jette. Akkana waan ati jette, wanni ati jetteefis ta'uu qabdi, tan ittiin siin jettellee rakkoo hin qabdu, laakiin haadha abbaa keetis akka keetiitti jabeessuu qabdi, deebitee diin qabaannaan waan ati jettus dhageenyaan akka biraa rakkoo hin qabdu jechuudha. Maashaa Allah Ustaaz Anas illee nufe. Ustaaz Anas, jazakallahu khayran, ahabbaka Allahu alladhi ahbabtana fi, barakallahu fiik. Yeroo dheertuuf Ustaaz Anas dhabnee dhufne. Maashaa Allah, hayyee. Akka isin mata tana tanin irraa qabu jechuudha. Dubartiin warra keessan sirri kabajuu qabdiidha amma dubbiin. Ee, warra keenyaas kabajuu qabdi, diinis qabaachuu qabdi, yaani kabajaas qabaachuu qabdi, istiraamaas qabaachuu qabdi, khalaas bareedinaas qabaachuu qabdi maas gaa. Akkas ilaal waan dhooysite sana bareedina bareedduu ta'uu qabdii mee? Ee, bareedina sun sitti hin jarjarre dura ati ammartee sitti hin tuqe. Ilmi namaa kun beeytaa bareedinni guddaan akhlaaqaati. Rabbi akhlaaqa nama tolchinaan namni haalaa amala bareennaan yoo fadhe haa gabaabbatu, yoo fadhe haa caccabu, yoo fadhe haa fokkotu, yoo fadhe haa gurraachoomu, wallaahi akhlaaqa ati qabdu kanaa si keessaa akka nuuraatitti ifa. Kabaja ati qabdu, haala ati itti namaa wajjin haasoytu, haala ati itti nama simattu, haala ati itti nama gaggeessitu, walitti dhiheenya namaa akka itti ati namaa wajjin bobbaatee galtuutu kabajaa si godhee, bakka si godhee, naamusa si godhee, yoo fokkottellee si bareecha. Sah? Akkan. Nama bareedinarrallee wanni bareeda haala amala keetiitu bareedina sanillee caala. Akkas. Sanillee bareedina haala amala hin qabne rakkoo qaba. Yaani waa hunda bareedina wajjin yoo haala amala akkasi qabaatte, haala amalli siitillee si godhachiise yaada bareeda ta'a. Laakiin ammoo yoo bareedina fuulaa qabaatte yaani wal faamuu dadhabdanis rakkoo addeella saniinillee. Laakiin ammoo ta waliin barbaadani ta bareedina fuulaatis qabdu, tan yaani amala gaaris qabdu, waa hunda dura amala gaarii bareedaadha. Dheertuu taatee, qalloo taatee, rifeensi dheeraatee, bareedduu taatee, yoo booda amalaan wal hin taane, yoo gaafa ati gammaddu isiin ka aartu taate, gaafa ati aartu isiin ka kofaltu taate, yeroo ati mana keessa feetu yoo isiin ala feetu taate, yoo ati adii feete isiin gurraattii feetu taate, yoo akhlaaqni kun walit deemuu dide beeytaa rakkoodha dubbiini. Rakkoodha kaa hoggus bareedina fuulaa hogguu ati ol deemti jetteen gad deemte, hogguu ati gad deem jetteen ol deemte, akkasittis wal fahamuu hin dandeessan ka bareedina sii sirra yaani haala amalaa irra jaalala harkattee jirti. Ee bar, tokko tokko beeytaa ta gizee gad deemi jennee ol deemtu, gaafa isiin akka gad deemi akka gaafa nuti akka isiin gad deemnu feene ol deemi jennaan ol nu haa deemtu jaanii sanillee rakkoo gurguddoo. Rabbi nama haa sattaru. Wanni godhan amalli wal tahuu, akhlaaqni wal tahuu Rabbi nama haa tolchu. Feetu gurraattii haa taatu, amaluman badin. Amalli isii buskuda taanaan, amalli isii aayiskireema taanaan, chokolaataa taanaan, dubbiin mazbuut wallaahi. Kutteen ati waan kutteen. Nama hundaafuu Rabbiin waa hunda waliin qabdu Rabbi nu haa kennu nu hundaafuu kasbii sheekha du'aa hin godheetillee. Maasha Allah, Rabbi nurraa haa qeebalu. Hayya, amin, inshallah. Maasha Allah, jazaakallahu khayr. Maasha Allah. Warra gizee isin hiraarsan, gizee isin hiraarsan, gizee haati manaa akka ol deemtu feete, yoo isin gizee ati ol deem jettuun gad deemte, ati gaafa akka isin gad deemtu feete ol deemii jeen haa gad deemtu. Akkasi akkas wal jijjiiruunis ni danda'amti. Haloo. Salaamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jihaad. Naam Ustaaz. Itfaddal. Jazakallah khayra Ustaaz. Wa iyyaak wa iyyaak. Ani du'aan ta'e. Saah. Tokkoffaan Rabbi qabaachuudha, sodaa Rabbii qabaachuudha. Hayyee. Lammaffaan immoo kabaja maatii haadha ofii, abbaa ofii akka haadha isii abbaa isiitti ilaaluudha. Maasha Allah, shamaran dhageeffadhaa, wanti kabajaa tun heddummaatte warra keenya kabajuu qabdanii jaanii warra abbaa itti heerumtanii kabaju Rabbi isin haa godhu. Sadaffaan immoo hiriyootan koollee yookaan warroota natti dhidhiyaatan illee ijuma tokkoon ilaaluudhaan isiniin jedha. Nama hundaaf. Nama hundallee rahmata Rabbii malee wanti wal gayaa hin jirtu gaa warruma keessan sii kabajnaan ka ati jala deemtuu fi ka ati deemtuun hunda kabaji akkuma na laaltuun laale yoo jetteen gaa haati manaa tee atii atii kana sii addaa baasuu qabdi beeyta bakka san naa tolchi. Jechuun nama wal caalchisuu hin qabdu jechuudha. Amma tokko tokko nama wal caalchisuu jira yaa ustaaz. Lakki ati nama hundarra si caalchisuu qabdi abbaa manaa taanaan maaliif haayi maaliif wal caalchisuun tana keessa rakkoon hin jirtu. Nama hundarra si caalchisuu qabdi ati abbaa manaati waan namaa wajjin hin haasoyne wajjin haasoytan waan nama biraatti wajjin hin taane si wajjin ta'a haa abbaa fi haadha isiitirrallee siitu itti dhiyaate tanaafu ati always atis isii nama hundarra caalchisuu qabda isiinis nama hundarra si caalchisuu qabdi dubbiin akkasi sanii akkasi sirreessi. Ee suni sirriidha ee suni sana ta'uu bakka jalqaba tokkoffaan jechuun barbaachisaan soduma Rabbii qabaachuudha. Sodaa Rabbii qabaannaan waa hundarraayyuu of tiksuu dandeessi. Sah. Ee akkasi dubbiin yaa ustaazi Isinis galatooma. Warri dhiiraatis shamarran akka isiniin ja'ani warra keessan isiniif kabajnaa warra keenyaas nuu kabajaayii gizee takka takka dhiirti shamarran dalaganii faa yeroo maallaqa warra isaaniitti erguu deeman lakki heerumtee jirta amma warri irree hedduun maaliif shamarran namatti hin kennine yoo dur dhalaan tun dalaydee nama gargaartu gaafa heerumte gurbaa warra isaanii kana gargaaruu ittiin dhiisu gurbaanis mataa jabaachuu hin qabu jechuu atis warra keessan gargaari isiinis ganda irraa dhufte qabdi intalti tun biyyeerraan uumamne takkaan maala samiirraa gadi hin buune muka kanarraan uumamneeti Intalti yoo ganda isaanii gargaaruu feete ganda isaanii haa gargaartu karaa laaffisiif. Yoo ganda keessanii sumuunii niira lama ergite arraan sadeenis irraa buusa wii. Hay ganda isaanii yoon gargaarre akkam taate? Ganda isaanii bira dhaabbachuu qabdi, gargaaruu qabdi, dhukkubsataa isaanii gargaaruu qabdi, miskiina gargaaruu qabdi, beelawa nyaachisuu qabdi, yoo ka dandeettiin isii gootu taate jechuu. Al-mas'uuliyyatul masruufa alayka yaa walad. Masruufni masruufa baastee intala tana. Okay? Intala tana keeysummeeysuun dirqama keeti malee dirqama isiitii miti. Gizee intala takka fuutan garaa itti jabaattanii maallaqa yoo ganda keessanii ergite khalaas dhumatte yoo jettan rakkoo. Isinis warra siitis warra kabajuu jechuun afaaniin qofa wal sobaa ooluu miti. Rahmata gaafa isiin warra isaanii roobni intalti yaa Rabbi kara warra keenyaa kana roobi jetti gizee roobni samii irraa gad dhufuus ni feeti jechuu warra isaanii. Tanaafuu akkasitti beekaa. Odeessi. Abdusalaam. Halo. Alo. Salaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Oofi oofi marii sii harkaa qaba. Akkami hoo? Wallaahi akkuma akka gaarii wallaahi. Akkami sheekha? Wallaahi gaari wallaahi nagee alhamdulillah. Sheekha antan filatta hoo naan jette? Haaya odeys. Wallaahi sheekha anta sirritti laalla na jaalala tiyya qabdu ta sirritti halkan na wajjin rafuu beeytun filadha. Rabbi haa tolchu waan biraatu waa'ee amalaatii fi kanarraa. Tole. Jazaakumullahu khayran. Akkasii bakka warra gargaaruu kana isinii himne dhiirti irra hedduun rakkoo qabdi bakka sanitti. Hello. Hello, assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam nagaa sheekota? Gaarii alhamdulillah. Baga Rabbi hadha waliin nu gahee wal nu dubbachiise kaa ijaan garuu waluma laallaa yeroo dheeraa. Maasha Allah maasha Allah jazakumullahu khairan Kuwait. Akkas yeroo laallaa hima caqafna. Tole. Haa ta'u garuu ittuma gaggammanneetuma isinuma jala deemna guyyaa lamaa kana gaaffiif deebii nuu dhiyeessitanii jechama. Maasha Allah mee itti fuufi waan har'a irraa haasa'u jiru tan. Ani waan baay'ee illee kan itti fufu illee hin qabu. Tole. Haa ta'u ani wanti an jaaladhu tama ubbeetu barbaada akka yaada kootiititti. Sah. Ta ubbeetu dursitee Rabbiin illee hin beetti. Achi irraa ka hafe an akka hawwii kootiitittaan ammoo saadiqaan waan Rabbiin kaleessa naa katabe olillee baate gadillee buute bareeddeellee bushoofteellee Rabbiin nachumatti fidaa haga fedhe dideellee dheesseellee maraxeellee Rabbumatu sakalee naa maraxe lafa jirti. Hayyee. An akka hawwii kootiitti silaa. Rabbii gaditti nama haadha tiyya jaaladhu akka haadha tiyyaatti jaaladhuun qaba jedhee hin yaadullee, garuu antama haadha tiyya akkaan jaaladhu sanin naa jaalattee jettu hawwiin kiyya guddaa isiisan. Tole, jazaakallahu khairan, yaada gaarii jajjabduu is coming loading. Akkasitti martinuusu ka lammaffaa ammoo waa'ee amma maatii jedhanitti ani ka haadha tiyyaa san bichaa bira ga'ee nagarree waan hawwe waan irraa yaade hundaayyuu argadhe. Maasha Allah. Ka haadhaa san bichaa insha Allah akkuma yaadni Rabbi nu haa godhu san bichaa bira geennee laalla. Raaziyaa, aaliif ollaa tee kabajju Rabbi si haa godhu. Amiin, amiin. Wanti an jechuu barbaade, namni haadha ofii jaalatu haadha isiillee waa'ee amma mallaqa namni irraa haasa'uu kana tokko tokko isillee badaa ta'uu danda'a, innillee badaa ta'uu danda'a. Akkuma haadha ofii jaalatu sani haadha isii yoo inni jaalate, wanti isii innillee nama jibbisiisu innillee jibbu hin qabu. Yeroo dheeraa namni yoo waliin ture waa martinuu walitti hin bu'u. Akka yaada kiyyaatitti namni ka akkuma jedhamu warra maatii xireeffatu jira. Xireeffachuun qabu akkuma inni haadha ofii jaalatu isiin illee haadha jaalatti. Yoo warri lachuuyyuu walii daangaa walii eegee jedhe, wanti walin nama buusu hin jiru. Loqoduma isiin illee usuu inni nu warra ofii dhibbaan dhibbatti hin qarqaara jedhe, hin qarqaarillee hin jettu. Afaanumaa wanti waa balleessu afaanumaa wal waradhaa jechuu barbaade anillee yaaduma keessa irratti. Jazaakallah, baarakallahu fiik, galatoomi Kamaal. Ishee ulfaadhaa isin. Maasha Allah. Gizee warra galgaalaniis tartiibumatti osoo har'a wallaa shamarran, maasha Allah, antum zayyal buskut, wallaahi maasha Allah, kuwayisiin xayyibiin, wallaahi dubbiin teeysan nagaya hin bilbille hanga ammaa akkaa kalee dhiiraan jeessan isiniin hin jiru. Antum wallaahi zayyal ice cream. Okay, maasha Allah, Rabbi isin haa urgeessu, Rabbi isin haa mi'eessu, xiibe isin haa dibu, isin haa babbareechu, yoo gabaabbatanillee isin haa dhadheeressu, yoo gurra isin haa diddiimeessu, akkuma feetan. Wallaahi maasha Allah, hanga ammaan bilbile. Yaa Rabbii, tana dhiiruma godhi, du'aayii tana akkam balleessine. Aloo. Aloo. Dubbiin teessan nagee baatan, maasha Allah. Assalaamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Dhandham. Maashaallah, akkam jirtani, fayyuma? Gaarii gaarii, alhamdulillah. Dhandhamii ilaali, maal dhandhamnee ilaalloo? Ayyee, waa'ee jaartii kana irratti yaada kennachuu barbaade. Tole. Akka mataa kiyyaatti kan hin filatu. Haa ta'u. Gaazexee jaartii kabaja namaaf taatu jechaadha. Safuu qabu. Ka safuu qabu haadhaaf abbaa biyya kabaju jechaadha. Ka hiriyaa kabajee kana kabaju. Tole, safuu qabaachuu qabdi, warra kabajuu qabdi, hiriyaa teetii fi ganda keessan kabajuu qabdi, maasha Allah. Kana kana filatu akka yaada kiyyaatti. Jazaakallah, galatoomi. Ati ni huntursiisnoo, dubbiin tee nagaya. Inshallah, inshallah. Kan imaana qabdu, kan sodaa Rabbii kana jechaadha. Sodaa Rabbii ol kaasee gabbaate, kan sodaa Rabbii kana qabdu jechaadha. Kan imaanaan guutamtu taate na wajjin. Maasha Allah, Rabbi iimaanaan isaan haa guutu. Maasha Allah. Aamin, aamin, aamin. Maasha Allah. Aamin, jazaakallah. Wallahi warri dhiiraatis rakkoo qabdan. Wal sossodaattaniisa. Gizee biraa gizee isin gaafanne tokko tokko lafan nu qabdanii nu riidanii waa meeqa taan achi qabdanii taan as qabdan, amma himaa jennaan diddan. Amma akkamiin wal dhagee wal barsiisaa, rahmata walii godhaa. Obboleettii qabdu, obboleessa qabde himi. Dhalaan dhiirarraa waan feetu haa himtu, dhiirti dhalaarraa waan feetu haa himtu. Akka nama obboleettii isaatitti himu jiru sammuu tana banee akka ummata yaada ifaaf bilisaan wal dura kaayyatee rabeezaa kanarratti tanattanee sii taatu tana keessaa fudhadhu. Gizee nyaanni nama dura taa'u, bayyaa'inatiin gizee nama dura teessu ta keessaa fuudhan. Asii yoo qeewwatiin jiraatte, asii yoo xibsiin jiraatte, achii yoo michootiin jiraatte, achii yoo hallichaan jiraatte, asii yoo xibsiin jiraatte, tafeetu keessaa fudhatte jechuudha. Tanaaf gizee yaadni kun weddummaatee akkana xarabeezaarra nama dura kaayyame, abbaan ta barbaadu keessaa guurrata jechuudha. Yoon qabaannellee itti barbaadda waxii adda addaa. Tole moontolle, dubbiin akkasii mee baasaa maa sodaattan? Wallaahi yaa Rabbi, akkuma isin goona ummatuma. Haloo. Hala. Hala hala. Salaamu alaikum. Alaikum salaam wallahi wa rahmatullahi wa barakatuh. Aboo Rabbii isin haa mi'eessu, halaa jechuun mi'ooytu jechuudha. Waa mi'ooytuun halaa jedhaniini warra halaa jiru kana hunda Rabbi isin haa mimmi'eessu. Amiin, amiin, amiin. Mi'uma deemaa beeynaa, aboo Rabbi akka deemaa isin haa godhu. Maam deemara mi'aa marti. Waa bultii hello hello inni jecha guutuun bareedu maamii tasha. Bar ani bar amma ati heloo jechuu feete moo halaa jechuu feete? Anuu si eebbisee maa jijjiiruu feete dubbii? Aamin jeetu mokuti malee. Amiin, amiin, amiin jeeme. Akkas ilaala, amma fudhatte waan fudhatanii oofi, dubbii mariin si harka jirti. Waan gartee dubartoota irraa feenuu yaada kan nu barbaadameeta. Tole, ilaal, dubbii tanuma nagayaa san oofi, ilaal, ta nama gasseentu. Sheekha, jiruu addunyaa kana keessatti bar jaarsaa jaartii walumaan tolani, dhiirtinis haadha manaatirraa akka gaarii feete, haati manaatis jaarsarraa akka gaarii feete. Isaan akka gaarii fi fadhan san kalee himatan arra teessani dubbiin. Nutis tan imaana Rabbii qabdu, tan haadha abbaa nu kabajju, tan jireenya keessa ihtiraama nu gootu, tan karaa Rabbiititti illee nu jajjabeessitu kana tan nuti barbaadu. Amma beeytaa, warri taa'ee masruufa nyaatulleen bilbilu jira, hanga ammaa dhokeessuma jiranii. Ta masruufa na fiddullee yoo jette numaa rakkoon qabdu, namni maa diddidasa. Cinaan tokko ansi jechuutti hin jiru ammaas Baaruddiin. Warri tokko tokko beeytaa ka taa'ee masruufa nyaatu jiraami. Sheekha, Rabbii nu beeytaa, isaan dhiirarra waajiba godhe, nuti dalaynee isaan masruufuu nurra waajiba godhe beeytaa. Bar an faallaasaniitiin dubbachuu jira. Amma karaa biyya takka takkatti amma dhiirtii irra hedduun bakkuma teesseetuma harka bantee dhalaa eeggattuu jira. Sun warra karaarraa maqee bar, isaan nyaachisuu nurrattuu dirqama godhe gaa, yoo gaa karaa Rabbiitirraa meeynee daangaa cabsine malee dirqamarra waa. Wanti isaan Dirqamni dhiirarra jira haadha mana keetii masruufuun. Wallaahi, wallaahi, maasha Allah, wallaahi warri dhiiraa kun hedduu garaa laaffattan. Wallaahi waan himatan hin beeytani. Isin gizee xibsii fi maal buskuda isin dura kaayan buskuda keessaa fudhattan, xibsii fi bayyaa'inatii babbareedduu meeqa talaala akkanatti deemara mi'eetu tana dhiistanii waan gogoggoyduu keessaa fudhattan. Himadhaa isin hin jenne diddan. Waan dhalaan teenya tun gizee biraatu amma yoon kopha si baase atuu waa dhibba meeqa naa himta. Amma himuu didde gaama, akkamiin isin godha? Amma iimaanuma jettan, iimaanni kun taa'ee. Hayyee, alaikum salaam Abu Muwaaz. Akkasi Baaruddiin, yaada kee hubanne, hedduu galatoomi. Rabbi ta akka niyyattee raaziyaa laalandasii harkan gammadii, ta qoma furrii, ta biligaa aannanii Rabbi si haa kannu. Maasha Allah. Umar, tacaali, tafaddal, ol beeydiin qarataa yoo fete. Hello, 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 yaa Umar, kuttee yaa lammii tantoo kottu siin baana jee Abdurrahmaan Hussein. Hello. Dhageemtu sagaleen tee wallaa adeeroo. Obsi ulee hayyu yaa Rabbi dhalaan godhin. Hello. هلا مرحبا. يا مرحبا، يا مرحبتين. السلام عليكم. مرحبا بك، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا أستاذ، يا كم؟ Nagee والله، الحمد لله. Jirra galata. Oofi dubbii. Eeyyee, gaarra wal bira guurtanii nuti nyaata safeenoo keessaa fudhanna. Akkasi keessaa guurradhu, bayyaa'inatiin si dura kaayee tana keessaa waanuma dhugaasi jirtu sanimi nagee irra diddibdanii hin kutinaati. Bari dubbii qilleensarraa kanaatu kijiba barbaadaa beektaa namni. Aboo adeeroo an tana. Jira jeetti waan hin taane haasawa. Tana anuma tana anaan numan sossobne kaa, nama sossoba kanaan dadhabe beeyta. Akkasiimi. Ee wallaahi. Akkasitti gaa, tokkoffaa irratti taniidhaan jaaladhu. Hayyee. Kan rifeensi shurrubbaa si hullaan waan biraa fakkaatu. Dubbiin tee nagee. Harruun si fallaana fakkaata. Wallaahi ta warri manguddoon biyya teenyaa jette san, ati amma bareedinaa fi diimtuu qalloo feetaa jechuu. Eemaan furdinaas ta hedduun tahin, qallinaas ta dilas hin qabaatin, dheerina jiddu galeessa. Ati gizee ta akkanaa filattu, ati kaa akkamiiti? Ee, suni gaaffii bareedduudha. Wayii rifeensi asii ka'ee duyda duuba kana xiqqoo achi wayii siqee jira gaa, yoo akkana filatte atis beektaa, xiqqoo dubbiin tee nagee ta'uu qabdi. Tiyya tunis nagaa ta'uu qabdi, rifeensi as hin sossoone. Hin sossoone? Wallaahi dubbiin tee nagee, maasha Allah. Sanumaa wajjin ugaa imaana qabaachuu qabdi, ta imaana tunis addaafuu waan hin taane beekta. Saa beektaa, ta akkanaa tana cinaan namaa harka keetiin tolfadhu siin jechuu jiranii, ati akkasitti qophee ziiz taanaan, dubbiin tee stuppee taanaan, rabbi stuppuma akkasii rabbi sitti, stuppee akkasii rabbi sitti haa fidu. Akkas ilaal ta'e an kofalchise mallan lamaan situ waliin dhodhoytan. Aboo wallaahi rabbi dhushee sitti haa kennu. Bar ustaaza keenya yogguu kosiisan anis gammachuma tanaan tola deemaa, yogguu san hiraarumaa hun qabu. Wallaahi rabbi hiraarumaa hosi biran fidin. Aamin, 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 aamin. Wallaahi yaada gaarii irra jirta. Namni asirraa akkuma rabshaatti baafamee waan gaarii irraa barata, barumsa guddaa qaba nama san lallaalutti. Taate, jazaakallahu khayran, ulfaadhu hedduu, baarakallahu fiik. Assalamu alaikum. Maasha Allah, baarakallahu fiik. Maasha Allah, arra wallaahi warra shamarranii kana maaliin isiniin ja'a miti, wallaahi buskunni isinit xiqqaataati. Aboo rabbi maaliin mucaa dirree dhawaa kafanii godhu tokkotu foon nyaatee quufnaan, wallaahi ati rabbi foon si haa godhu, foon urgaawi, foon ta'i akka itti jaanuun beeku waasisanii fanii warra dirree dhawaa sanii. Aboo rabbi laal buskuda isin haa godhu, boo rabbi isin haa uurgeessu, rabbi xiibee isin haa adibu, rabbi isin haa babbareechu, rabbi isin haa dhadheeressu, rabbi laa isin haa addeessu. Wallaahi shamarran keenya arra takkaahuu hin dawwille. Wallaahi antum zayya alful كويسين والله. طيب، ما شاء الله، أطيب الله. Akkasi dubbiin obboleeyyan keenya gizee dhimma akkanaa kana finne namni hedduun hin beeyne, qalbii tanaatu kana dhadhawataansa firfir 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 je'ee sodaataan sa'a keessaa fuudhamtee, wanti inni dur waraqaarra katabate hunda gizee ustaaz ibsaan dhufe, aboo himi waan san gizee jetteen, waraqaan tun hundi ciccire darbee dhoysee akka goggodhu goggodha. Rakkoo akkanaa tana namni yaada if keessa jiru tokko gizee dhugaa hime, yoo dhugaa himan firummaan hin badduu jette Oromoon. Tanaafuu waan dhugaa takka Allah sa'aa dhume malee ani isiniifin himatanii nan akka fadhuuti. Alhamdulillah, wallee intani akka fadhu harkadheetiin jira. Alhamdulillah, isiniifin hima, daqiiqaa 2 fi daqiiqaa 2n tana keessatti hin dhumtu gaa. Yoon isin gattarreesse amma isin hundi ni deemtan asirra. Yoon amma ta akkanaatiin fadha, ta akkanaatiin fadha, ta akkanaatiin fadha, ta akkanaan fadha jee, isin hundi ni yaatan. Kanaafuu insha Allah, maasha Allah, shamarran keenya rabbi isin haa kabaju, rabbi isin haa ulfeessu. Yoo hin jees rakkoo amma ganda tokko tokkotti ulfeessuu jechuun isin haa kabaju jechuu, kaan immoo maaltu garaa nu guutee jettanii ammas rabshaa nama gootan. Yaa ilaahi, wallaa afaanuma dubbannu wallaalle kaan irraa eeyna, kaan irraa eeyna. Wallaa dubbiin teessan nagee akka silaa harka akka na wallachu jiru gisee akkana jedha: 150, 150, 150, 150, 120, 120. Onneen tulaan bum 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 akka maayikiraafoona mana muuziqaa bum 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 yooniin gattarreesse hin fixu. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, sagantaan guyyaa har'aa tana fakkaatti. Warri kofalaa turtanis galatooma, warri waa irraa barachaa turtanis galatooma, warri yaada irra kennachaa turtanis hedduu galatooma. Salaatan na biraa gahe. Jazaakumullahu khayral jazaa wa ahsanallahu ilaykum. Rabbi akkuma shaashaa dhageeffachuu feetan tanatti hadiisaas warra akkana dhageeffatu isin haa godhu, quraanas warra akkana dhageeffatu isin haa godhu, quraanas warra akkana dhageeffatu isin haa godhu. Rabbi isinitti haa tolu. Yaa dhiira teenya, laalandasii harkan gammadii tabiligaa aannanii toqoma furri rabbi isinii haa kannu. Rabbi ta isin jaalattan, ta isin kabajju, ta maatii teessan kabajju, ta isin jabeeffatu, ta isin jabeeffattan, laalandasii harkan gammadii ta isin hin aarsine, ta isin hin daarsine, ta ija isin gubbaan kabiraa.